Daballi mindanaaf godhame jechuudha. Maalin? Maal gooteen? Dhugumadha. Dhaga'uu barbaadda? Amma tattamaan natti himi. Mucaa sanaaf homa tokkoyyuu hin dhiphattuuf. Dhimma hin qabdu. Maal gooteen? Daliina akka ajjeesuuf ergiteetta. Hojii koo balleessuudhaaf yaalaa jirta. Kanammoo siif obsuu hin danda'u. Ni ajjeefte? Anaan qabu foon yaaleef qofa miti miila isaa akka waraabessaatti kan gabaabsite. Saamsoonittis ni dhukaaste? Chombeen haa raawwatu malee ajajni garuu kan ishee ture. Sana booda hoo? Sanaan booda bileen miila isaa madaa irratti ejjettee yeroo haasofsiistu. Masfin na ajjeesuu akka barbaadu yeroo sana dubbate. Masfin to'annaa keenyan ala ta'e jechuudha. Natti hin fakkaatu. Ammas isaa haasofsiisuuf deemteerti. Masfin irbaata na affeeree ture. Masfin sanuu bilee moo maal taate? Seenaa isaa darbisuu beektumu? Seenaan sun darbeera. Hiriyaa qabachuun bar filannoo isaati. Eenyuu fi bishaanicha kan qabadde? Ishee fi Seerumaa mana kootti dubartii moo? Malaaku! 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 Gurbaa! Salphoo nana! Kottu ba'i!